رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقال الله عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Rabbiin akkana jee ni kakatee: wallaahi isin mokoruun dhiifnu, isin fatanuun dhiifnu jee. Maaliif? Namni mana barnootaa dhaqe fatanamuun numan oole. Namni duniyaarra jirus fatanamee fatanaa dabruun takkaa kufuun numan oole. Tanaaf Rabbiin waa hedduudhaan isin mokoruun dhiifnuu jee. San maali? Khoofii, sodaa aduwwii, waljuuci, akkasumatti beela, wanaqsi min al-amwaali, horii irrisuudhaa fi belleeysuudhaan, wal anfusi, lubbuu teeysan yawaahu waan nama isin jaalattanii, wassamaraati, midhaaniin. Kana hunda irratti wabashiri saabiriina, warra obse gammachiisi jedhe. Warra obse gammachiisa. Isaan san warra obse kaa akkam jennaan, allaziina izaa asaabathum musiiba, warra hoggaa musiibaan isaanii buute innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna warra juuja. Ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim, ummanni akkasii faaruu Rabbii qaban, ammallee akkasumatti araarama qaban, ammallee ulaa'ika humul muhtaduun, warri silaa karaa sirrii jiru ummatu sani. Kanaafuu Umar ibn Khaxaab akki jee: niimatul idlaani wal alaawaa je. Qarqabni lamaa fi alaawaa waa tolee je. Alaawaa hoggaa jedhani, warri gartee qoraan foqooni halaalii jedhaniiti waan gubbaa kan takkaa jira. Takkaa qoraan hin feeneen seese. Warri baddaa kanaaf beekaa duraa qoraan hoggaa gurguran. Halaalii jedhanii, halaaliin tu walakka teessi. Maal dhorkiti isin? Akka qarqabni kaan achi hin deemne. Akka qarqabni isaan gamana hin deemne dhorkiti. Kanaafuu ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim ji. Rabbiin ummanni kun faaruu Rabbii qaban, wa rahmatu, rahmata qaban jee qarqaba lamaan godhe. Ulaa'ika humul muhtaduuna jeje. Halaalii irra ummanni san isaanuma qofaa qaceelee jeje. Warri silaa qaceelloo qabu sanuma je. Tanaafuu qarqabni hoggaa akkasitti halaalii harkate ni lanjakkatuu je. Tanaafuu qarqaba iyya kana Rabbi nu haa godhu. Tanaaf namni ammoo namni gaarii dalagu hin mokoramu namni jedhu ni dogongoree je. Fatanaan eenyutti addommaatti? Warra gaarii dalagutti addommaatti. Mee maal irraa fudhannee? Hadiisa kana jedhu. Namni kaan balaan itti jabaattu tokkoffaa nabiyyoota. Kan lama. Tanaafuu Rabbiin hoggaa namni gabricha jaalate ni mokkora. Gabricha jaalachuu ni beeytuun mokkoruudhaan beeytu. Namni immoo mokkora Rabbii kana jaalate falahu ridaa, jaala Rabbii harkata. Namni mokkora Rabbii jibbe ammoo Rabbiis dhabee, suwaabaas dhabee, waan sanis dhaba. Waa sadi dhabaa beeki. Rabbiis dhabeeti, waan sanis dhabee, suwaabaas dhaba. Tanaafuu yoonii fi gartee gaa jaalate, Rabbiinis isarraa jaalateeti waan sanis harkatee suwaaballee harkata. وقال عليه الصلاة والسلام: عجبا لأمر المؤمن، أمر مؤمنات أجائب جد. Maaliif jennaan, yoonii fi khayrii sitani shakkara, khayruma taati je. Yoo sharriin tuyte immoo ni sabbara, khayruma taati je. Waan tana mu'mina malee namni biraan qabu je. Kanaafuu sagantaan tiyya irraa wanni isiin laallattu zulmiidha, yawaa'u miidhaadha. Miidhaa hoggaa jedhan tuni, miidhaan tuni hedduu. Abbaan ifiif miidhuu taakka, abbaan fayya nama biraa miidhuu, miidhaan jedhan tuni harkaan nama miidhuu, ijaan nama miidhuu. Tayaanuuf amma irraan tana irra guddaan namaa ijaan nama miidhus ni jira. Maal isan maal jedhaniin? Budaa jedhaniin. Kitaabni kam jee? Al-aynu haqqun, ijji namaa tuni haqaa je. Ijji namaa haqa je. Namni kun waa lamaaf si laala: takkaa'uu jibbansa kee, takkaa'uu si jaalalaaf si laala. Kanarraa kun faayidaan kanaa kun bakka tana maal akkamirraa taana, yoo ha jiraatu taate maaltu mala kan jiru sagantaan. Sheekha, duuba ta ijaa tana. Itti aanu. Itti aanaan je. Akka je ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam: aksaru man yamuutu min ummati, irra guddaa warri ummata kiyya irraa dhumu. Eega qadara Rabbiiti, murtii Rabbiiti, ija namaatiin irra guddaan dhukkuba budaadha. Irra guddaan dhukkuba biyya baddaa budaadha ija ijji tun lama. Ija jinniidha ta akka jinniin si jaalattu si laalti. Ija namaa lama. Ijji namaa tunis takka si jibbitee si laalti. Takkaa histiif si laalti. Takkaa jaalalaaf si laalti. Kun amma zulmi jedhama jechuudha. Al-aynu haqqun. Ija gartee iji namaa budaan haqaa jedhu. Osoo wanni qadara dabraa jiraattu jira, qadara Rabbi bira kuttu jiraatte ija namaati. Tanaafuu dhukkuba buusee dawaa jala buuse, maaltu irraa mala hayyuu ni jira. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam tanaaf maal jee? Izaa ra'a ahadukum, tokkoon keessan hoggaa lubbuu isaa irraa waan jaalatu arke, horii isaa, ooyiruu isaa totolte yoo arke, dibicha isaa kadalloon akkanaa yoo arke, takkaa'uu obboleessaa yoo arke, waan jaalatu, fal yubaarik, barakaa haa kadhatuufi. Akkam jee? Maasha Allah, baarakallaahu laka jee kadhachuu qaba. Maasha Allah laa quwwata illaa billah, walawlaa iz dakhaltu, maasha Allah laa quwwata illaa billah jechuu qabaa jee. Ija san akkas seenne waan san irraa deebisa. Abbaan ifiif if nyaataa beeke, horii isaatis abbummaan if nyaataa beeke. Waan jaalattu hoggaa arke ija isaa irraa deebisu. Maal jechuudha? Maasha Allah laa hawla walaa quwwata illaa billah kana jau qabaa jee, dawaan sii kanuma. Haa ta'u malee kanarraa tiifamuun isiidha. Maaliin tiifamanii jennaan, tokkoffaa alwiqaaya. Dura osoonii fi wanni san zulmii sanirraa waan tiifamanii lafa keenyaati jiraachuu sii beeynee jiratu, jiraachuun beekama, isiin jiraachuun beekama. Wanni dura isiidhaan tiifamtuun tokkoffaa toohida, Rabbitti amanuu, wanni takka illee Rabbi dubaa waa takka nan gootuu sodaachuu dhiisuu. Dura atummaa matummaan keetu teetumaaf wanni Rabbiin siin tuyxi jee ni tuyxi, taan ammoo nan tuyxuu beekuu qabaa jee abbaan. Taakka tan lamadaa husnu zanni billaahi, Rabbitti zannii tolee Rabbitti hirkachuu. Aya if shakkii dhiisuudha. Shakkiin tun matummaan siitu dhukkuba irraa tokko jee. Wanni ati shakkite tun ammoo, misaala, wanni ati shakkite wanni tun dhukkuba itti dhukkuba sitti taate ati of keessaa baasuudha jee. Nama sana ati ofirraa shakku sana dhiisi jee. Kanaa jee. Kan lamadaa sadeessaadha, iza ishtahara an insaani annahu aynun, namni tokko namni kun budaa isaa yoo beeyte, namtichi kun nama siirii godhu yoo beeyte, namticha san mala ofirraa itti baafte jeesa, takkaa hulaasaa mana isaatti hin dhayne jee. Kana gaa abbaa fira namni abbaa lubbuun abbaan hin dhayne amma tana dhayne dantaasaa. Namtichi sanyii qaba, sanyiillee qabdu isiin tun. Ammas namni kun gurraachaafis budaan ta'u, dullachaafis budaan ta'u, nama qabuu jira waan kana. Kanaafuu firraa tiisuun tokko sadeessaadha. Hundaa dhiisi caala. Namtichi hoggaa akkasitti isa beeyte, namtichi kun waan akkanaatiif gaa irraa beeyte, atummaan irraa mala dhawadhuu jee. Sadeessaan kana. Afreessaan ammoo tan irra fujeessan. Shaneessaan ammoo attasabbuu, akka kitaabni jedhutti ganama timira torba faxarii je. Nama timira torba timira Madiinaadhaa faxare, laa tadurru sihrun walaa summun. Timira ajwaa jedhama. Timira ajwaa kana namni man tasabbaa kulla yawmin sab'a tamraat, namni taraa torba ganamuu faxare, laa yadurru sihrun, sihri waa takka hin gootu, walaa summun. Kun gaa khaasii Madiinaati. Warra Madiinaa. Ka warra Madiinaa. Akkasumatti amma gaa wanni dura kana wanni tiifamtu waa torban kana alaamaa alaamatul isaabati bil'ayni wa ghayrihaa. Madiinaa kana sin nama dalagaa. Timirri Madiinaadhaas yoo dhufees numa ta'a, achitti immoo achitti irra barakaa qabu. Ammoo gaa mallattoon dhukkuba kanaa, mallattoo dhukkuba qaba. Alaamaan isaa gabaabsineetu haa ta'u, dawaa godhachuu fi shari'aa waliin dhabdu. Dawaan kun gosa qabu. Xibbii hoggaa jaan siiriidha osoo hin ta'in siirii takajoo ni jira. Laa ta'aradu bayna xibbi wa shari'aa. Fakkiidhaaf Quraanni dawaadha. Quraanni kun qaama zaahiraa kanaaf keessaafis dawaadha. Namni tokko yoo fi nama duraan fayyaa qabu taate, mallattoo isaa, mallattoon wanni san ijji santuu gudaan san qabuudha. Mataan cinaan tokko dhukkubu, fuulli daalachoomu, hirribni didu, fincaanumaa gaffeeguun, fedhiin irraa deemuun, qaamni cinaan tokko oowwu, cinaan tokko qabbanaa'uun, qalbiin isaa gob jechuun mallattoo si'uu jira. Argaa amma mallattoo guddaadha namatti jirtu. Nama wanni san itti jiru dhukkuba isaa yoo si jiraatte sirraa himtaa beeku. Aya, nama wanni san itti jirtu halkan ilkee qirim qirim godhuun. Akka horiitti. Halkan hirriba keessatti, hirriba keessaa kofluun. Aya, namatti jirtu namticha kanuma nyaatoo miti, ka nyaadhame, ka nyaadhame, nyaadhamaan mallattoo nama nyaadhame qomti gaggob jechuun, qomti isaa rakkachuun, halkan qaaxiraa buluun, inni kun gurguree akkanuma rifachuun, ammas akkanumatti aafitti aaruun, deequu guddisuun, kophaa taa'uu jaalachuun, qalbii isaa cabtee taa'uun, ugu takka illee hirriba irraa ka'uu, inni hirribu jaalachuun, kun hundinuu mallattoo isaati. Qabii kan dheeraa kitaabni kan dheeressu ni jira. Akkanaa kanaan beeytaa jeessa. Amma gaa kun mallattoo ija namaati. Mallattoo nama iji namaa seenteeti. Haakimni fedhe dawaa qabu beekadhu. Haakimni fedhe, haakimni waan danda'u, haakima kana, haakima Quraana qabu. Dawaa isaa siif fite. فإذا كان المرقي بسببين, gaafa namtichi fayyaa dhabe sababaa guddaa taate, wallaansi isaa hayyama Rabbiiti, waa lamaan wallaanama inni. Tokkoffaa, namticha nyaate yoo beekte, namticha san yaamtee, waddaachiiftee, dhiqachiiftee, bishaan san fuutee, asara isaa fuutee, qaama gurbaa saniin dhiqxee, bishaan san obaasuudhaaf hayya gurbaan kana hanqasu. Namticha isa nyaate kun hadiisa gaa kun nama isa nyaate san. A'aa, ittuma dhiisaa, meeshaa eegaa booda gaafanna. Namticha gartee isa nyaate san yoo beekte, namticha san yaamtee, waddaachiiftee, dhiqachiiftee, bishaan inni dhiqate saniin qaama isaa dhiqu. Qaama isaa dhiqnaa namtichi ka waan takkaan tuqamne fayyee ka'ee deema. Kun ammaa hadiisa kun. Kan lamadaa, yoo fi namtichi nyaadhame wallaalamee gaafa kana ruqyaa budaa godhamtee jira, du'aa'ii jira, tasadee isaadha hoobbaadha. Ni hoobuudha dawaadha jiru. Dhiigarraa baasu. Dhiigarraa baasu. Bakka hoobanillee hin fedhe. Hoobbaadha jenni. Hoobaa bakka dhukkubduu hooban. Kun amma wallaansisa hoolamaa wallaalee bira kute. Ruqyaa hoggaa jan Quraana, ruqyaa hoggaa jan qarxaas osoo hin ta'in, ruqyaan shari'aadhaa ayata Quraanaa jira, kokomatti dawaa kaayamee jira. Quraanni hundi da'umaa, akka ayata kursiidha, akka ayata mana rasuuli, akka muawwazatayniidha. Kanaatu jira suuraan isa kana akka Suuratul Anaam. Kanaatu jira. Kanaa jecha ammoo keefiyyaatti wallaan illee kaayee jira kitaabni beekaa dhibu. Ruqyaa hoggaa jedhan namarratti qara'u, itti tufaatti qara'u, ni fida inni tokkotti qara'an. Ammoo Quraana gubanii nama uluun yoo dhiqanii obaasan illee rakkoon qabu. Quraana katabanii nama fannisuun min shirki irraa. Nama dhukkubni kanaatti jiru Quraana katabanii nama fannisuun, Quraana katabanii. Gubanii nama jala aarsuun hin dhumna kun. Kana nama gartee gaa inni wanni kun qabe irra qaraanii itti tufanii kana. Yoonii fi ammoo namtichi kun dhukkubni kun waa'ee siiriidhaa taate budaa bira kun nama budaan dawaa si hanqama kaayef. Izni Rabbiiti wanni wallaalamuun wanni isin wallaalamtuun ayyaha lama mahalla siirii bakka silaa siirii san yoo beekte gaariidha. Kunis dawaa tokkoffaan irra hiikama. Hiikummaan tunuu ammas gosa lama. Hiikuun haraamii fi taalaalee jira. Namtichuma siirii godhuun narraa hiikuu jetteen daranuutu kun haraamu. Hillu siiri bil quraani, siirii quraanaan hiikuun ni danda'ama. Haa ta'u gaa siiriin tun ni jirtu. Dura siirii baase Haaruutii fi Maaruuti. Haaruutii Maaruutiin maqaa sheyxaanaa warra dura siirii biyya barsiiseeti. Biyyatti barsiisan Baabil barsiisan. Baabil tun biyya Iraaq. Isaanii baasee jechuudha zamana mootummaa Suleymaan keessa barreessanii. Siiriin hiikuun siirii siiriin hiikuun haraam jenneen. Siirii kun tun bakka lama qoodamti. Siirii yoo hiite siirii kan nama siirii godhamte kana warra siirii bira yoo geessite kaahina yoo bira geessite tun haraam. Ammoo siiriin quraana yoo hiite fakkiidhaaf qurquraa baala torba fuutee cafayxee eegana summal quraana qiraata aliyaa salaasa marraatiin taraa sadii suuraana yoo irra qaraate qul yaa ayyuhal kaafiruuna Suraa Ikhlaasa, Suuraa Falaq irra qaraatee summa ja'alaha fi maa'in eeganaa bishaan san keessa keeysee namtichi bishaan kana dhugee yoo nifi dhiqate iznii Rabbiitiin ni fayya je. Eh? Suuratun Naasi walumaan je. Yoo ammoo waan garan nyaate taate waan garaa isaatti kannita je. Kun bargaa kabiirri silaa himuun leen fedhu. Amma kabiir gabaabeen tana kabiir kabiirri tanaan nyaatu hin himu beekisi. Maaliif siin himne? Waan biddeena isaa ta'eef siin himne. Akkana sii mattee hin eeggatin. Nurraa fageessu ati nu himi sheekh. Kaaf. Si galee amma qurquraa baala qurquraa torba fuuteet cafayxee eeganaa taraa sadii Qul yaa ayyuhal kaafiruun taraa sadii Ikhlaas taraa sadii Suuratul Falaq taraa sadii Suuratul Naas eeganaa bishaan keessa keesse summa yashrabu waan san dhugee qaamaan dhiqataa je siiriidha kun ammoo yoo siirii qaamaa taate isi tana deddeebisa. Akkasumatti yoo fi siirii ka gara nyaatu taate waan garaa yaasaatiin irraa yafta je. Yookaan koobbaadha je. Sharxiin isaa ammoo sharxiin warra dawaa nama godhuu tokkoffaa maqaa Rabbiiti sifa Rabbii ta'u. Tan lamadaa afaan Arabaa afaan namni hundi beeku ta'u. Akkasi. Sharxiin nama siirii sharxiin nama dawaa godhuu sanoo nama akkam ta'u qabu. Namni waan san dawaa godhu ayyakuuna namni dawaa godhaniif sharxiin nama dawaa godhu ayyakuuna musliman saalihan taqiyyan fi nafsi nama muslima Rabbi sodaa ta'u. Namtii dawaa godhaniif ammas ayyakuuna mu'minan saalihan namtii ati dawaa quraanaan gootuufis nama muslima Bakka itti dawaa san itti gootus yoo dhalaa taate ijaan dhalaa laaluu hin qabdu. Mana ati keessa jirtu san footoon jiraachuu hin qabu. Ammas dhalaa kophaa kee wajjin teessee dawaa itti godhuun hin barbaachisu. Dhalaa makaatee dhalaa yoo taate reebni bira jiraachuu qabu. Firri. Sharxiin namticha dawaa godhuu namtichi dawaa tanaa wal'aan osoo hin ta'in Rabbi fayyisa jechuu beekuu qaba. Namtichi dawaa godhaniif kunis namticha dubbiin tun naaf taati jedhu beekuu qaba muslima ta'uu qaba. Akkanuma kaatee biddeen keessattee ummata Rabbitti nama salaata hin qabne. Ummata kunoo jara kaan faani beektaami. Namni gariin bar jara kaantis ilma qaraa. Rabbi nu kayye Qur'aana irra yunazzilu minal Qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin. Qur'aanni namni dawaa fi nama mu'minaaf dawa. Wa hasratun alal kaafiriin. Kaafir ammoo duraanuu kasaaraadha hongoodha. Akkasitti namni ati gootuufis kana ta'a jechuudha. Namni ati ka godhus sharxiin isaa kana ta'a. Akkasumatti sharxii namticha godhaniif muslima ta'uudha. Ka godhullee namticha islaama ta'uudha. Akkasumatti ammoo wal wiqaayatu laha xuruqun. Akkuma reefu sanatti irra deebi'ee jira. Tiifamuun isiidhaa tuni achi boodaa namtichi wanni kanaa tun seente gizee hunda maamila godhattee jirti, if eeguu qabu. Wanni inni if eeguun gizee hunda uduu an deemuu qabu. Akka waan nyaatu waan dalagu bismillaa jechuu qabu. Deebi'ee ammas kophaa taa'uun kophaa rafuun hin barbaachisu. Akkasumatti inni bakka malees taa'uu hin qabu, nama haasawa malees taa'uu hin qabu. Haasawa maalaanii. Namtichi ati wallaantu kun ammas namticha muuziqaa dhaggeeffatu osoo hin ta'in muuziqaa mataa isaatu siiriidha. Kanaafuu namticha muuziqaa hin dhaggeeffanne muuziqaa dhiisuu qaba yoo muuziqaa duraan aadaa godhate. Akkasumatti ganamaa fi galgala suuraa Mu'awwazayni qara'uu qaba. Suuraa Ikhlaasaatii fi suuraa Falaqaatii fi suuratu Naas kana gisee takka leellisuu hin qabu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa duraa siiriin jaantuun ergamaan Rabbi godhamtee jirti beeka. Isattuu godhee jiru ma Yahudaatti godhe. Jibriil dhufee irraa hiike. Duraan du'aa irraa hunda godhaati suuraa kana qabatee eega suuraa kun booda waan biraa irraa dhiise. Dawaan tokkoffaan qul huwallahu ahad hoggaa rafu qaama isaa dibuu qabu. Ganama saddeeti qaroo qabu. Galgala san qaroo qabu. Kanaafuu hoggu takkallee inni salaatul jammaa heddummeessuu qabu. Qaamni isaa hoggu takkallee najisi ta'uu qabu. Ammas if dagachuu qabu. Akkasumatti illee aaruu qabu. Jinniin hoggaa nama seentu gizee qabu gizee afur nama seenti. Tokkoffaa jinni wanni isin si seentuuf osoo karaa deemtuu takkaa'uu irra baate. Yabaa'uu bishaan inni qexxee bootaa isin irra nayte hijaala isin sissi jooyti. Isaan akkuma waan natti jaalu gumaa naa kabala ta'etu jira. Hin ba'u gumaa naa kabaltan malee ta'etu jira. Mucaa keessa duraa irra jette. Gizeen ammoo isin seentu gizee aarte taakka. Gizee akkaan ifirraanfatte lama. Gizee fadhii tiyya jala kutte. Gizee tana seenan isaan. Waqta aartees asumaan shikimsi jetti. Firraa si namtichi maarree qabe akkana jechuudha. Firraa aaruu qaba jechuudha. Aarruu mataa isaatu isaanii jechuudha. Kanaan firraa tiifamtaa jechuudha. Kanaafuu gaa Rabbi nu jedhu irraa tiisu. Amiin. Ammoo warri silaa gartee gaamma warri dawaa godhu kun lamaa beeki. Warri akka shari'aa godhuu fi ka shari'aan goone. Warri shari'aa karaa masmaraa alatti wanna godhu. Jinni haasaysuun hin barbaachisu. Akkasumatti gara fuulleen hadiisaan kan dhufe kajan dilesii miti. Jinni san. Kanaafuu kun egaa shari'aan wallaantee jirti. Ayanni ammoo wallaananiin suuratul faatihaalleen wallaansaanii taha. Ayatul kursiilleen ni taha. Hadiisnilleen akkasumatti du'aayin hadiisaan dhuftee jirti akkam jettu. Asaalullah al-Aziim Rabbal Arshil Aziim ayyashfii kaayetulleen dhuftee jirtu nama du'aayii hadiisaan dhufte. وعلى كل حال لا يجوز تصديق الخرافات المتعلقة بالعين كشرب بوله. Ammoo kijiba uummanni ofu kan dhageenyu. Namticha nama nyaate san fincaan isaa dhugaa. Budaan ni baddi inni du'uudhaan. Kun kijiba oofan. لا يجوز وضع التمائم. Qarxaasa nama fannisuun halluu waraabessaa. Ammallee callee morma nama kaayanii qarxaasa nama kaa'uun kuni khuraafaata kijiba kuni. Kuni kanaan namni namaa wallaana jedhu kuni karaa musmara alaa jechuudha. من تعلق شيئا وكل إليه. Akkasumatti kitaabatu maashaallah maashaallah makiina irra katabuun akkasuma maashaallah mana irra katabuun ammallee sayfii fannisuun ablee quraana sayyaaraa keessa kaa'uun ayata quraanaa mana fannifachuun لا يدفع العين waa takka bu'aa siin qabdu. Bu'a budaadhaaf kan uummanni keenya xalayaa fannisee masjida fannisu kun kan ammallee quraana makiinaa irra fannisu kun akkasumatti ayata quraana fannisu kun لا يدفع العين بل تكون من تمائم المحرمة. Inni qarxaas haraam jaamaa jiru. Makiinaa irratti quraana fannisuun fi fannisuu qabdu. Quraana fannisuu gaa jennu araatiin baana bakka qarxaas hin baannu. Qomatti naqu. Qomatti minaqee. Kanaafuu kuwaata galaat hol qadar. Wanni nama fannisan takkalleen hin jirtu jechuudha. Kun hundinuu shirkii jaamaa jechuudha. Quraanni kan dawaan namaan dhufe kanuma namarra qara'anii namatti tufanii kanuma malee hin jiru. Kan nama fannisan, kan mana fannisan, kan ijoollee fannisan kuni hin dhufne, shirkiidha kun. Man ta'allaqa bishay'in wukila ilayhi. Kanaafuu namni waan takka fannisee itti hirkata. Ijoollee udaan ofirraa dhiine quraana fannisanii, harfi arabaa tana cicciranii xalsama jedhanii nama fannisanii, quraana Rabbiin laa yamassu illal mutahharuuna jee nama katabuun, wanni kana namni kana dalagu kabiir gabaabee sululee kadawaan isaa ulee kan kanuma. Makiinaa keessa kaa'uun, manatti malee quraana fannifachuun, kullu zaalika laa yadfa'u layna, kun hundinuu ija budaa namarraan deebisu. Atakka budaa asirraan deebisu. Budaa wan maaliif keessa achirra kasata? Maaliif keessa jechuun wanni kaa'aniif maali? Budaa deebisuudha. Fakkeenyaaf akkuma jedhu Jechuun quraanni kan dhufeef wanti min alquraani maa huwa shifaa'u limaa fi suduuri. Makiinaaf dawaan qobar inni. Quraanni makiinaaf hin dhufne heera. Namticha makiinaa oofisaniif dawaa ta'ee dhufe. Makiinaa muslimaa taatu, makiinaa namtichaa muslima malee muslimummaa makiinaan deemtu bara. Mallattoo muslimni makiinaan deemu. Mallattoo muslimaa namaatu himu. Makiinaa muslima taati. Gubbaan maashaallah barreessanii keessi muuziqaa, keessi muuziqaa gubbaan maashaallah. Maashaallah. Masjiida gubbatti, masjiida. Masjida irratti waa barreessuun. Jarri kaan dhaadhaa beektee masqala irra kaayame. Tanarra adda godhu irra godhanoo. Akka shari'aatti jechuudha, asitti silaa gaafa duraa sanii hadiisa keessa inni jiru dhugaadha. Yahudaa Nasaaraan hin hallatanii, isaan kan lafaa halladhaa jareeda. Yahudaa Nasaaraan akkana godhani bakka tana kan lafaa ji. Tana silaa inni gaafa sana akkasi kan lafaa makiinaa keessa kaa'e hojii dhugaa ragaa qaba. Kana keessatti ammaan tana quraanni kan dhufe nama fannisuu miti. Horii fannisuu miti. Makiina fannisuudhaaf kan dhufe. Shifaa'un limaa fi suduuri. Dawaa namticha qareef dawa. Nama qaree barateef dawa. Kan malee nama qareef dawa malee fannisuun kun isiin tun qarxaa isaan tokkumaa je kun. Warri makiinaarra fanniseef qarxaasni tokkuma jenni, addaan garaagarummaa qabu. Alaysa diinu birraa jedhan, diin jechuun silaa malaanti je Aliyyi Abi Xaalib. Kopheen hoggaa salaatan silaa bakki kan kophee haqan jala je. Shari'aan gubbotan haqaa jettee je. Diin kun yaada amalaan hin ta'u beeki. Ammas qiyaasan ta'u. Dhugaadhaa, uummanni Yahudaa asirratti maal jette? Yahudaa uummanni warri silaa mooluda baase, uummanni Nasaaraatu Iisaa dhaloota ni kabajaa. Nu ta'u morma keenya yoo kabajanii mooluda baasanii beeki. Kunis amma Nasaaraan irra maskana keessi, nutis makiinarra yoo keenya nuti akkasin nuun ta'u. Akka isaanii ta'uu isaatti. Nuti quraanni eenyuuf dhufe? Namticha makiinaa oofisaniif dhufe. Inni qara'ee makiinaa hoggaa makiinaa qoru subhaana allazii sakhara lanaa haazaa wa maa kunnaa lahu muqrinin jechuu qaba. Seera qabdi makiina, seerri safaraa. Wa iza stawaytum alayhi fataqulu subhaana allazii sakhara lanaa haazaa wa maa kunnaa lahu muqrinin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun jechuu qaba namtichi makiinaa hoggaa kaasu. Bismillaan kaasuu qabu. Malee achirra fannisuun waa takka yallamu faayidaan qabu. Bakka adda nu baatu. Wanni makiinaan kaasa quba jira. Wanni jaan dhukkubni waa'ee kanaa kuni takkaa ija namaati jenne. Takkaa ija jinniidhaati jenne, yoo siiri namaati yoo siiri jinniiti. Afur isin. Kuni mallattoo isaan gabaabse malee mallattoo adda addaan qabdi jirri. Mallattoo rabbi isin himeemi. Namni as hin jirtu. Namtichi dawaa kanaa godhu. An yakuuna musliman saalihan taqiyyan fi nafsi. Namtichi waan kanaa godhu namticha anaa wallaanaa jee jechuun anaa wallaana hin jenne. Ka ammas ifiifis ibaadaa godhu. Ka ifiis Rabbi sodaatu. Kana ta'uu qabu. Wanni inni godhu quraana qofti godhu ta'uu qabu. Waan qaarraa deebii. Quraana ka akkam ka quraana irra qara'ee itti tufu qofa ta'uu qabu. Deebi'ee namticha kanatti quraana kee gubee oolu. Ka namticha kana qarxaasa fannisu kun hin ta'u. Jinniin quraana hin dandeessu. Haa ta'u, gaafni isin si dhibdu gaafa namni seene isa muslima yoo ta'e, jinni muslima yoo taate hedduu si dhibdi. Maaliif? Quraana kana isa hojii qiraati fa'aa gariin. Kan kana. Kanaafuu namtichi dawaa godhu, namtichi namni dawaa godhaniifis bootaan itti godhan kophaa kaayee jira kitaabni. Namtichi san dawaa ni godhee jira, manni inni dawaatti godhu san mana qarxaasni hin jirre ta'uu qaba. Deebi'ee mana warra muuziqaan jiraachuu qabu. Ka'ee dhalaa, yoo dhalaa dawaa ka godhu taate, dhalaa kophaa isaatti godhuu hin qabu. Hoggaatti qara'ullee fuula isii keessa ilaaluu hin qabu jaa. Dhalaa tan harka irra kaa'ullee hin taatu jaraami. Hin ta'uu jaa namtichi dawaa hoggaa dhalaa godhu. Kabirri. Habir waan akkasii dalagu dhalaa kophaa isaa bira taa'uu hin qabuu jaa. Deebi'ee harkallee irra kaachuu hin danda'uu jaa. Fuula keessa ilaaluu hin danda'uu jaa yoo rabni isaa bira jiraate. Rakkoodhaaf ammoo rakkoolee hin qabu. Kun kana ta'uu qaba. Quraana kana yoo dhiqanii obaasanillee rakkoon qabu hojii irra hojii jira. Ruqyaa hoggaa jedhan ammoo nama qaranii tufuudha malee quraana katabdee xaasa katabdeeti wayii katabdee akkasii obaasan. Saana katabanii kanaatu rooyya qaxxaa sarara. Bakka timiraa sanarra nu deemee timirri sanuma kamitti? Timira ganam taraa sadii taraa timira torba timira madinaa ni fatare. Summiinis seerinis hin dandeessuu je kunis muqaa. Afgaanii waan bareedaa agartama dura tiifamuun isaa dura osoo dhukkubni san hin dhufne namtichi ilmaan isaa waan jaalatu hoggaa arge. Baarakallaa katabuu isa osoo hin ta'in maashaallah tana irra katu osoo hin ta'in afaaniin jechuu qaba laalamma. Makiinaa bareedduu hoggaa argees maashaallah laa hawla walaa quwwata illaa jechuu qaba. Irra katabbiin hin jirtu kitaabaa jaa'un. Ilmaan bareedu horii kee ka bareedu ooyiruu kee ka bareedu ooyiruun horii namaa ka bareedu intala bareedu yoo garte yoo nama san jibbitees ijaan laaluun qabdi yoo laaltellee maashaallah jechuu qaba. Kaan ammoo wanni firraa eeganiin nama isa kana budummaa isaa beeyti gizee malarraa dhawadhu ija isaa dura libilib hin jeen. Egaa namni kun ni beekamaami. Takka kana kan lamadaa ammoo nama san tolatti oolu. Nama san gizeedhaan tolatti oolu isa yoo isa san jibbitee lolte dararootu dhukkee ta'ee dhukkee beek. Nama san gaariitti dalagii ofirraa deebisi balaa. Kun kanaan tiifamtaa jechuudha. Kanaafuu kuni zulmiidha. Zulmii kana rabbi nurraa qabu. Maali jechuun namni kun hoggaa harkaan si dadhabee wanna jee ijaan si ilaaluun kuni zulmi. Ammoo iji jiraachuun beekamaadha rabbi nurraa qabu. Rabbi ni godhu haa godhu. Horii keenyaan nagaa haa godhu. Qabiyyaan nagaa nu haa godhu. Guddaas rabbi nurraa qabu. Siiriis rabbi yaa kaasu. Siirii biyya gartee gaa guddinatti hin dhibne rabbi haa kaasu. Histiis rabbi haa kaasu. Wanni biyya kuffise siirii akka histi namni kun akkamitti dalagataa yoo dalagaan tolte silaa baarakallaa jechuu qaba malee namni yoo akkuma kiyyatti yoo miskiine anis haa miskiine yoo jette akkuma hattuudhaan namtichaatu maallaqatee fudhatee as jala kaatee jedhu idan harkaan irraa murame fudhu jeen hoggaan fudhatee namti harkut jennaan anis bar kunoo narraa murame jechuudha. Akkasii akkuma kiyya nama jechuun namticha waa dalagu histiitti godhuun nama waa dalagu kana maa guddate jettee yaaduun kun mataan sii zulmi beek rabbi nurraa qabu. Namni haasinni laa yahsuudu biitti haasinni jiru hin guddatu. Biitti haasinni jiru guddatu kan guddatu. Kanaafuu haasis biyya tana rabbi haa kaasu. Haasida rabbi haa kaasu. Bakka jiru seeri rabbi biyyaa baasu. Subhaana rabbika.